Mee muutii qabadhu obboleettii tiyya. Sababa Karra bira keessan na ittiin dhaqa dhageessu. amma bira na dhaqa deemee. Nan deema biraan. Okay, bira dhaqiiti. Bira dhaqiiti viidiyoo takka waliin waraabaa waliin hojjedhaa galatooma isiniin eega. Rakkoon Yoo jiru diddan rakkoon garuu jiru isin rakkoon lachuu dhukkee jiru. isinirraa kaasna yookaan isin Nan duula deema si nan banna deema beekadhu. deema dafee. Yoo ka diddu taate duula si bannaa beekadhu kotta isin lachuu. Uummata si jaallatu biratti wal bira kotta. Nan deema nan deema bira nan deema ammayyuu bira deemu ennaa konkolaataa eeggachaa jira taaskii taaskii xallabadhe taaskii naa ofuu nan deema bira. Jirtuu Ganni ilmi koo. keenya akkam jirtu? Ganni koo nagaadha? Falmattu biree lubbu Ookoo. Akkam falmattu jirtu? malaan uffata galgala eeyyamadhu tokkotti biree biratti. Qoy kaa ganni bar fachu meerii koo beerii koo fachu mee sagalee mootii qabadhu. Intini bira dhaqi akkuma tigii bira dhaqxee deebite naa bilbili rakkoon qabu ishii na nufa galgal. Ishi biree biratti qoxa achitti qoxa amma dhaqee tana achitti dhadhaa dibadha bannaasus dhadhaa jalaa hatee biree jalaa dhaqee siitee Tole fira bakka kaayee. rakkoon qabu anis amma gadaan qopheessaa jira fiqirii kan kooyi Oromoo wajjin hin taphadhu fataa naa jedhu. Daakuu kootu saree. Ganni Qixxaafa Maal shikootti. fidee dhufu ganni koo Dhaabbata shikootti. daabboo miti waan namni Dubaayii kanatti isin hin eegina fidee dhufu. Atumti bichaa dhadhaa kee Marqa dibadhu fataa naa jedhu. marqa warra keenyaa hin nyaanne marqa warra keenyaa biddeen unkaan naa laatanii jiran kaleessas nyaadhe biddeen. Biddeenaa miti ibboo marqaa manatti marqannaa shuu. Dhagaan maalaati marqa nyaanne kaleessas biddeen nyaadheera barnaata shiroo haajaa ba'ee jira kalaas. Ishii siroorraa maal goonaati marqaa marqanna bakka ishii dafee dafee tanan amma laale gadaa hojjechaa kan jira gadaa mara jaannamitti nyaachiseeni itti meen jira hiriyaan tiyya uftee jirti duba Jordaan irraa jennaan booda hojii xumurii deemi jettee jirti. Kalaas bakka kootu si eega. Ishi bakka inni wud fataa jedhaa Oromoo taap taap godhaa muytiin qabadha abbaan dabaree taasaa. Ganni waa siin jedhu tokko argitee daabboo jettee haati garaa siin jedha. Akkam ooltan nagaa ooltanii ijoollee keenya. Garaa kanaafuu biyyaa garaa kanaafuu biyyaa ba'e habiibti garaa kanatu garaa gara na balleesse garamni garaa qabu gara hin qabu biyyee haa nyaattu garaan tun. Abshir abshir maamaa tiyyaa bareedduu koo dhugaa rabbii hedduu. Silkii diraama 2000 caalleef saree nu godhani. Abshir abshir maama maal sitti fakkaate dhiisi waa hundaayyuu hin haasa'inii maaliif jennaan hiriyyaadha waan feete hiriyyaa jechuun kafana dhugaa rabbi asirra bahuu keessan hedduu tokko qalbii na cabse homaa miti ati silkii san nuuf caalta isiin illee dogoggorteeti malee isillee nama jaalatamtuu fi kabajamtuudha ilmi namaa dogoggoraadha waa tokko sii hima gannii koo ati keessi kee miskiina garaa laaftaa haala biyya kanaallee afaan kee qabadhuuti laa kan gaarii godhes kan hamaa godhes garama kee keessatti qabadhu ani isin lamaan ija tokkoon laala addaan isin hin baasu ilmi namaa dogoggoraadha hin araaramtu abshir nama dibbee sii rukutullee hin laalini lachuu obboleettii keetii hiriyyaa keetii ani waa takka sii dhaamuu barbaada kana gabaasuu miti kan dhufe hiriyyaan wal lala obboleewwan lamiinuu wal lola rakkoo miti abshir ni darba wanti hin dabarre hin jiru garuu jiruu biyya ormaa kanarratti qormaanni hedduudha keessattuu biyya Dubaay kana abbaa jabaatee fi abbaa obsa qabaatee fi abbaa garaa jabaateef iyyuu waa hunda maqaa jalaallee baha. Namni fayyaalummaa ofiitii fi garaa ofiitiif namatti riiqatee waan barbaade ta'uu danda'a. Keessi kee garuu qulqulluu qulqulluudha. Maaliif waan kana dhaabiitii haga rabbi si dandeessiseen kan dhufteefillee kan biyyaa baateefis kaayyoo fi dalagaadhaa fi waan dhageessellee waan argitellee miidiyaa kanatti hin baasinii gaafa miidiyaa kanatti baastutu jira. Garaan udaan baachuun dadhabin dubbii baachuun dadhabu bareedduu koo dhugaa rabbii ganni koo hedduu tokkon si jaalladha. Akkasuma ishiillee ni jaalladha. Isin lamaan addaan hin baasu. Keessaafuu nama rartaati maaliif garaa laaftaa hiyyeessaa miskiina wajjin boossaa. Kanaaf dhugaa rabbii seenaa kiyya odoo sitti hime biyya Dubaay kanatti waan ta'e Oromoon haga feetellee yoo dhiigdeef haga feetellee yoo fiigdeef Oromoon galatan argattu Oromoorraa. Kanaaf silaa ati kaleessa dhuftee odoo bilbilaa miti waan fedheyyuu odoo ta'e hadda ati kabajamtu kabajamuu qabda. Wanta kana sii dhossuyyuu qaban osoo osoo atuu taate kan ta'in dhiisiiti. Kanaaf abshir keessi keessatti hin dhaga'amu. Addabaabaayii na dhaabanii bar addabaabaayii qullaa. Laa, dhiisi, dhiisi, hin dubbatin. Isaan si haa dhaabani. Laal Ganni, dhiisi, dhiisi, hin dubbatin. Caallee miti Rabbii, namni ruuhii walii waliif kenna hiriyyaan. Laa, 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 hin dubbatin, hin dubbatin, hin dubbatin Ganni. Laa, ni araaramtu, hin dubbatin. Hin dubbatin, ni araaramtu, dhiisi, ni darba, wanti hin dabarre hin jiru. Abshir, wallaahi sitti hin dhagahamini. Bakka barbaadde si waliin jirra. Kalee Oromoo wajji dhaabbachaa turte, nuti immoo akka Oromootitti, akka intala Oromoo takkaatti, wallaahi si bira dhaabbannaa. Abshir maamaa teennaa, si jaalannaa, si kabaynaa. Dammoo waan barbaadeen, wallaahi haga humni keenya danda'uun si bira jirra. Sitti hin dhagahamin. Wallaahi biyya Dubaay kana keessa abbaa garjabaatee fi abbaa obsa qabutu iyyuu dabarsa. Dhugaa Rabbii jechuudha. Maal beekan, namni hunduu akkuma koonatti fakkaatani, maal tan beekan, biyya haaro'a, nama haaro'a. Miti, miti, miti. Ani ilaalee sitti Okay. Amma laal. Uummata TikTokii kun iyyuu amma Ganni qoyme. Uummati TikTokii kun Ganni yoo jaalattan, amma laa, ishiin keessummaadha. Support godha. Oduu baay'isuun hin barbaachisu. Amma support godha. Ishiin keessummaadha. Waan ishii barbaachisu godhaa fi diraama 100 100 200 200 amma darbadha. Isin jettanii mala jaalannaa minaamin hin jiru. Jaalannaan waa godha bakka. Abshir, abshir, wallahi lazim ለሷ ያልሆነ ቀሚስ ይበጣጠስ ወረበል ካባ። Abshir, wallahi Ganni, waa hundaanuu si bira jirra. Kanaaf ani waa takka sii dhaama, akka obboleettii tiyyaatti, akka intala biyya kiyyaatti waa takka sii dhaama. Haga feete yoo si huraannan, abbaa fedhellee yoo ta'e, qormaanni ganaa itti fufuus danda'a. Si galaami, ganaa itti fufuus danda'a. Garuu yoo maal waraannamtaa miilaan onnee keetiin albeesitti kaahan, miidiyaa kanarratti gadi baatee hin boo'in, hin dubbatin. Si abbaan fedhe miidiyaa irratti si haa baasu. Qulqullina keetiif keessa kenni beekta waan ta'eef, abshir, sitti hin dhagahaminii. Fuulduraaf immoo iddoo guddaatti si eegna. Miidiyaa irratti baatee bobboottee maaliif bootta? Maal taatee bootta? Hundinuu baqataadha. Kanaaf jabaadhu, jabduu teennaa, si jaalannaa, si kabaynaa. Abshir, inshaallah, sitti hin dhagahamin. Hayyee, rakkoo miti, Oromoo tiyya, rakkoo miti. Ani qormaata sitti baradhee jira, rakkoo sitti baradhee jira, beela sitti baradheera, dadhabbii sitti baradheera, siddatiin anaaf haarawaa miti. Xiqqoo ishee namni isin abdattan, namni isin makataa godhattanii, namni isin abdii itti horattanii, na bukkee jira, namni kun naaf jira jettanii isa abdattanii, ani haadha koo eeggan ijaan arge hoggaa jaha, haadha tiyya odoo ijaa hin argin jireenya mo'achuuf tulluu qaari'ee itti dhufee, naaf laatti, naaf obaastee ishee bira dhaqee birrii diraama 2000 miti, namni lubbuu namaa, ruuhii namaa waliif kenna bara. Isinii galee, ani bilbila sanii sin agarre, oduma ta'e iyyuu hin agarreen bade xoosii Ganni nama koo, dhiisi, dhiisi, wanuma hunda isaa dhiisi, dhugaa Rabbi ani siin jedhamti. Baasii namaa, namni lubbuun namaa baatu, lubbuun namaa baatu, ruuhiin namaa. Amma kaleessa sammuun kiyya na tuqamee gizeen akkasi beesan, odoo haadha tiyya jalaa makiinaa san jala bu'ee cillim jedhee eessaan abiddaa tiyya sumaa na fiddu. Namni maallaqa hamma tanaatiif jedhee addabaabaayii ol baasee dhanaanuu erga dhufe, ishii abdadhee san ishii dhanuu achi tulluu san qaari'ee dhufe, makataa ishii godhee dhufe. Kanaaf jettee ganaa addabaabaayii wal baasnee uu jettee iyyitee, akka waan guddaan harkaa badee, akka waan balaan tokko gadi bu'ee, balaadhaa odoo balumtuu gadi bu'ee na kaffanti barshiin, natti uffisti bar, odoo qullaa dhaabbadhee natti uffisti, si galee kafana naaf taate bar silaa. Ganni Biyya gahee kalee irraa sirraa dubbanne, sirraa Ganni dubbanne, koo, sirraa dhiisi, lolle. kan darbe darbeera. Gahee. Ganni, kan darbe No, no, darbeera. bakka tasgabba'i. Kan darbe Jabaree dhufutu ta'a. maal Tasgabba'i, jechuudha? tasgabba'i. Ani deemu amma hin deeman, dalagaa tiyya argannaani. Gaarii duruu baree, carraan kiyyaa ulfaatadha. Hireedha beektanii, hireen namaa suni Ganni akka namaa nyaata waan ta'eef, dalagaa tiyya jammarannaa ammaa salaamaa isin dhufanii adabadheen hojii tiyya hojjetadha, waan biyyaa ba'eef mataa tiyya gadi qabadhe. Ganni waan takka roon. Ganni ko waa Sirraa haasa'u dubbanne, xiqqoo tasgabba'i, walitti carraa naa sirraa kenni. ifama wal gaafattanii, ilma namaati, dogongorri ni jira. Gahee bakka kalee ajandaa godhanne dhiisi, bakka xumurame. Ganni ko Biree haaso'e, biree haaso'e, bireedha, biree haaso'e. Akkam jirtu, nagaa fayyaa keessanii? Akkam Ganni nagaa jirtaa, beeri? Oo, biree lubbu. Akkam jirta, nagaa keedha? Nagaa keeti bichuun. Jira dhoko, amma waan biraa haasaa, asirratti waan biraa mari'adhaa, dhimma faayilii kana cufaati keessaan haasofna, sii galee. Sirrii. Sibiilli hin dandoofne hin jiru, namni hin dogongorre hin jiru addunyaa kanarratti, sii galee, namni hundi emotional ta'e dogongora, so what? Kanaaf jennaani sittan haasa'a, keessan gama Messengeriitiin hin haasofna. Ishee haadhoo koo, ati immoo obsa qabeettidha. Wal jaalattu, namni wal jaalatu wal lola anytime, sii galee. Yaa Jabummaan dirqamadha. immoo rakkoo furuudha. Kanaaf jennaani wanti jiru hin furama. Ajandaa godhatanii irraa naasa'inaa, namni kamuu asirratti ammallee naasa'in. Sii galee? Dhugaan barbaachisu Kanuman si faayilii jechuu cufachuu barbaada, qaba irraa ganni. naasa'in. Namni wal lola, nama wal jaalatutu wal lola, sii galee, nama wal Sirraayyuu fakkeenya baay'ee baradha, jabummaa baradha, obsa baradha, waan meeqa baradha waan ta'eef waamileen ittiin kana siin jedhu hin qabu. Rakkoon hin jiru guys, nuti qormaata baay'ee keessa dabarree kun itti salphaadha. Si galee, ani dantaa kiyyaa miti, dalagaaf biyyaa bahee dhufe, biyya sanis dhiisee kan biyyaa bahee dhufe dalagaa fi ani hojii kiyya hin jammaradha. Hojiin kabaja namaaf kenna. Hojii keenya yoo jammarane namaanuu waliin agarru, bakka namni dhaqees hin agarru. Ani miidiyaa kana irrattuu nan agartan, ani hojii kiyya eegalla. Miknaatum wanni hunduu biyya ofii keessatti bareeddii, maraachuunis, bashannanuunis, miidhaguunis, uffachuunis, nama wal arguunis biyya ofii keessatti namni hamma isinii ga'u warra jechuudha. Bilbilli kee maa gurraachessa mamaa? Nama biraa qofa Networkii jedhamu. jedhamuun Ganni mul'achaa hin jirtani, maal turre miti? Hin gurraachessa, bilbilli hin gurraachessa maamaa koo. Networkii beekaa? Sirriitti dhaga'a. Okay, inshallah. Networkii keessa hin ta'uun oolu. Laa, lakkee lakkee, mana guutuu dukkanaa'e. Comment qofaatu ilaalamaa jira.